Maali kuni gaara moo? Gaara moo maali? Gurbaa gattaa'e gattaa'e gattaa'e. Nyaata jettu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kuni maal? Ana maaliif itti obboleessa keetti mucaa kee fidii siin jee? Hai, dubbii hin jirre mucuma kiyyaatu kanaa. Yaa dhufu. Ajaa'ibaati. Matarraa kan lakkaa'ame mucaa. Firaasni xiqqaa. Jechi kaayee. Kamummoo naafisi. Inni adeemu. Jaalala isina jira akkun taatu na bira. Fincaan na qabe. Aboo mucayyoon. Qalamumaa mii qalama qalama. Achi gubbaa na lallaalti. Anis ilaaleetiin jiraatii. Akkamisiin kun silaa. Waa malee miti na rarabnusi. Laaluun qabaanis. Achumaan wal baree. Taatee jirti fakkaattii fi akka isin taatuun godhaati. Guyyaa lama na laal, guyyaa lamaan arkee, guyyaa lamaan san keessaa immoo guyyaa tokko sirriitti na laaltee ija isii keessatti wayitaa akkaan laalu. Ifumaan arke. Wal baruun hin qabu. Akkami? Nagaa fayyaa. Fayyaadha. Fayyaa. Dhagaa yoom isin galte? Asiin galaa bara baatii 3 dalagaa bakka biraatiin dalaga saniifin dhabame malee anis asumaan gala. As galta. Asiin gala. Anillee asumaan galaa baatii 2 garuu asiin jira waa sin agarre. Guyyaa 2 si harkeetiin jira beekte. Dubbis nama dubbistu ati akkamitti kaa nama agarte nama callitte akkamitti nama bira hotu. Kophaa kee galta moo abbaa manaa qabdati? Kophaan gala. Abbaa manaa hin qabdu? Abbaa manaa niin qaba garuu ammaaf wajjin jiru. Maali eessa kute? Eega adda baane turree jirra. Walii hiiktanii gargar baatan jechuudha? Ee. Hanqam takka ture? Lama amata 2 dabaree jira. Hedduu ture gaa innis kophaan jira jechuu keeti imma? Lakki. Maali? Maaltu maal ta'e? Lakki ilmoo kiyyaa wajjin jira. Ilmoo rakkoon qabdu hanqamni gaa? Laa amatuma 9. Amatuma 9 jette amma 9 qofa. Waanuma kan takkaa takka. Sana bara akkuma ilmoo tiyyatti ilaalaati rakkoon qabu. Ilmoo kiyya gisee jettu akkam jechuu keeti? Ilmoo kee wanni niin jedhuuf ilmoon kee gaa akkuma ilmoo tiyyaati bar atis kopha jirta anis kophaan jira. Kanaafuu tokkorra 2 wayyaa bakka tokko deeffanna jeeti. Gaafa si arkeeti sumaan lallaalu ture beete kanaafuu har'aan tana. Ati immoo ilmoo kiyyaa waliin ilmoo amata 9 waliin dhugumaan na jaalatta? Waa hundarraa dhageessa. Jaalalaa murteessaadha malee ilmoo rakkuma takka hin qabdu ilmoon. Waa hunda akka illee hoo. Ilmoo tee akkaan si jaaladhutti jaaladha ilmoo teetillee. Saniifuu gaa obboleessa kiyya itti laallaafuma. Akka jirtiran kanaan garuu immoo marxoon jarjaratti hidhatan jarjarmaan buti. Kanaafuu mee itti yaadi itti yaadu barbaachisa. Waa'ee marxootii miti bara. Tanii an haasa'u jiru waa'ee jaalalaatiin haasa'u jira. Ilmoon tee ilmoo tiyyaa jaalala adda facaasi garaa siin jeetiin jira bara. Kalaas yaa obboleessa kiyya dubbiin itti mari'achuu itti yaadu barbaachisti. Mee dhiisi itti yaadee itti mari'adha. Hayyee mucaa rakkoo qabuuti. Qabni gaa amata meeqaan gaa. Amma amata 9 kan jetteen dafeetti mudira kiyya fudhee mucaa laala. Uffata hundaan bitaa yoo ga'e. Isaan gaa. Jaalatan. Amma keetiin mucaa warra ollaa kana dhaqeefi mucaa xiqqaa amata 9 jira. Kana mitiree dhufa. Akkam ooltan? Akkam? Akkam nagaa? Fayyuma. Jirta? Naguma. Nagaa. Alhamdulillah. Jirta akkam? Har'aan kana. Har'a eessan yaadatta si dhufu? Har'a mucaa keetiin barbaada dhufe. Maal goota? Ahaa, meetiraayyuu harkaa qabdaa maal godhuuf ree? Dheeressuuf moo gabaabsuuf? Wayiifiin ijoollee biyya jirtu. Saniifiin akkasitti waa miitiree. Amata 9 mucaa. Qiyaamatuma isaatu hin beeku. Mucaa anaaf beekati mucaa umriin isaa amata 9. Ajaa'ib! Inumaa amma na shakkisiiste mucaa kiyya amata beektu. Na waliin dhalte moo mucaa kiyya gaafa waggaa isii gabeeytu haadha atoo umrii mucaa kiyyaa beektu eessaan haa dhufte har'a? Hayi akkasiin jenka mana yaalaa isiin itti dhalte. Nuutuutu manaa baasee fide. Guyyaa sanii fi har'a jidduun amata 9. Kanaafiin ijoollee biyyi jirtuuf irratti waa qiyaasee bituufi fedhe. Kanaafuu yaadamee haa dhufu. Diga akkana jettu ree egaa uffata ka bittu taate mucaa si waama. Homaa rakkoon qabu ati kan mushtee faa san dalagu ta'uun ooltu. Mushtee faa moo waan jiran san. Gurbaa kootu mee? Taa'i maa. Barra. Kunoo isa si Baaba anaas barbaadee bara. Sirri. Uwwee silaati ka ajaa'ibaati matarraa gal lakkaani mucaa nama ilmoo namaa. Lakkii bar uffata qofaa meeqanii nan bitu firaashaas biteetiin. Akkasillee taate ka asii gadiillee lakkaa'ika. Lakkaa'e miti nama tokko mucaan keetti rakkoon hin jiru. Kan lukaa gadiillee lakkaa'e. Nagaatti galatoomee. Homaa rakkoo hin qabu. Bor mucaa nasbee isaa akka furan. Isaatii yoo sirriitti. Sirri ilaa miitira tokko. Fuudheeti namni. Asiin kaayaa bisa. Gam tokko uffatee tokko afatu. Guyyaan guyyaadha. Janaajjane harkadhe. Fiddee haa dhuftu. Asiin laa ana siin hin ciise. Isiin asiin dhufti. Aboo shittoo abaluu geessurraan fadde. Oh my God. Kana deebisee yoo mana. Achi garaa galu mana. Een! An! Seen! Seen, kottu seen! Seen, kottu. Bismillahirrahmanirrahim. Kuni maal? Kana maaliif iddoo obboleessa keenyatti mucaa kee fidii siin jee? Hai, dubbii jijjiirte mucuma kiyyaatu kanaa. Akkamittiin dubbii jijjiira? Obboleessa kee fiddee dhufte mucaa keetii moo kun? Lakki mucuma kiyyaatu kana. Mucuma kee moo? Ee. Kee. Kiyya. Mucaa kee moo? Mucaa kiyya. Mucaa kee amata 9 bar umriin isaa ni raanfatte? Bar kunillee amatuma 9. Abbaa duraanii beekaan isaa bubjee maashaallah. Areeda inni qabu gartu. Kana akka biyyaa ka areeda narra qabu kana kan narra guddaa. Siifi mu yaabbileessa kiyya. Aannan gaalaa dhugaati areedni biheef. Foon gaalaa nyaataati qaamni biheef. Foon gaalaa akkana nama dheereessee kana nama baasa kana kummoo maal? Isin beektan ka kun immoo boona boo. Yaabbileessa kiyya. Waan hin siin jedhu. Ayya. Si jaaladha ilma kee fiddinaan jettee mi? Fidee mi yoo siin taane. bana. Xiqqaan baanaan obboleessi xiqqaa. Xiqqaa ishumaan siin jee waan nyaate yoo barbaaddeetis yoo nyaatte akkasuma taate. Laala man xiqqaa firaashi xiqqaa bitiree bitee achi kaayeef kunimmoo naafisi inni adeemuti ol siqi. Laa xiqqaa shaa bar. Xiqqaa shaa. Urfii xiqqaa shaadha. Siif himuu mucaa hiyyaa sakkaan hin tuttuqin siin taane ni baana. Taatani qottaa tattaa. Yaalma kiyya kottu. Mama, baba kiyya inni? Ee. Baba kiyya? Ee. Hayyee. Kottu baay'ee. Nuun illee bareeddudha kam. Eewwaa. Bareedduu nuun. Achiin adeef achiin taa'e. Mana bareedduu kottu maali? Ummaatii kottu. Ummaatii yaa. Achiin si'a fecci dhaqee. Naaf ummaatii asirra rafuu bareeda. Zakkara farra naaf ummaatii yaa. Tun bakka teenya achi dhaq. Yaalma kiyya arra baafa jiraami. Yeroo sidaa jira. Arra manni bareedaa hin jiru. Taa'e taa'e. Achi jira baba achi rabeeti. Irraa fuudhanii si cira kana. Humaa warra sitti haa ta'u. Xiqqaadha jeetiin bitame xiqqaa jeetiin. Baba naanaa naa biti shukulatta. Irraa fuudhi kana si cira kana. Daa'ima addaa taphatu maal. Achi kaayi tana achi kaayi firra. Irraa fuudhi kana jijjiira. Irraa fuudhi. Baba. Baba. Maati mu. Achi kaayi achi kaayi. Achi kaayi. Maatiin taphadha. Maatiin taphadha. As kaayi achi kaayi. Maatiin taphadha maatiin. Dhiisi mucaan kiyya itti haa taphatu waan daa'imaatti illee numa qoqodda. Daa'ima maaliif kun irra guddaadha? Maaliif siin jee aannan gaaraa dhugii foon gaaraa nyaadhu. Maali ilma kiyya maali? Ilma kiyyaa jiris jaaladhaan hin jenne maaliif ilma kiyya dhoyta? Ani hin dhoyne. Ani xiqqaan jee mana guddaan jira. Kun guddaa siin jenne bar xiqqaa shaakiyyaa siin jee kanuma haa. Akkan jee. Baba irraa osoo Yalla ilma kiyya. Mama, miyyee, ummaa, waan nyaattu feetaa? Ani moo xabumaan fedha arra. Arraan tan xabumaan fedha arraan tan. Akkan jeeti. Birandaan bakka tana firaashi xiqqaa kana bitee tokko. Saniifuu. Guyyaa ummaa guyyaa nama toorri. As dhageesse. Bikinaa aruusa. Dhageesse? Firaashiin nan bitee hin gahu. Mucaan guddaadha dhageesse? Obboleessa kiyyaatitu as gala. Isa bira geessineeti achi arafamu. Sibi nama. Mucaan kiyya aannan fedha. Na dhabuu hin danda'u. Aannan? Halkan nyaata jeeqaa. Aannan jeeqaa. Aannan bakki irraa finnuu hin jirtuti mana obboleessi kiyyaaraa mana bal'aa qaba. Haa dhaqee keessa rafuuti. Aannan yoo hin qabaanne illee anuma ijaan arguu malee ni eeyyamu mucaan kiyya. Ni bira jechuu egaa abbaan kun halkan gara ummaa aannan fedha. Hammaama dhaquu fedha. Haffaaza irraa jijjiiruu fedha. Haffaaz maa na bichisiisuu kaateeti. Ilma keetii wajjinis si jaaladha kottuu naan hin jenne. Hayyee ammaaf asirraa arafu kun olaal bakka ta'a. Galgala faacee. Baba baba baba. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmi kiyya kun. Hayır raf raf raf. Galgala. Umma umma. Bismillahirrahmanirrahim. Fidina nuun umma nuun waan. Itti خد dedi. Yalla mama. Obsi obsi. Wayitaan asii gasiisu achi mataan nan qata. Wayitaan achi horsiisu asii miilli nan qata. Si haaraffistu inni. Yaa ilma kiyya raftee? Raf raf. Ni rafa. Ija kee anaas hin bilinji. Na bira koo na bira matu amma. Lakkee. Na bira naftu. Ni lafa booda. Na bira naftu. Yalla us. Aja. Us. Baabaa kiyya callisi. Way kanuma akkamiin dhufe mee horsik mee sitti hafe. Ussi yaa mucaa kiyya. Laalate amma akkaan siin jiru. Duraanuu siime ilmoon qabaan duraanuu siime. Ciisi kaa ciisi mee ciisi. Khalaas duraanuu siime mi dhiisi beekaa uskut. Uskut. Aywa. Ambar ilmoo xiqqaadhaan siin jee malee ilmoo guddaa kana siin jenne kana bakka irraa fidde siin beekne bar nuti irraa aruuza. Nu hoggachiisne. Ciisi rafi mucaan kiyyaa horrafu. Ciisi. Isaan ciisa mucaan kiyya irra buute. Dubbatti rafee jira. Mucaan kee nu harkaa. Mucaan kee nu harkaa. Mucaan rafee. Hin rafnaan jee nu olaala. Achi sadii rafnee mucaan. Mucaan rafee. Rafee jira mucaan. Lakki mucaan kee ni dhagayaa achi sadii rafee mucaan kee rafu. Wanta na yaamta? Maalumaa nan dhufe irra maalumaa nan dhufe jinniidha moo nama kun? Amma rafee rafuun dhabummaan tarraafii. Rafee jira. Lakki mucaan kiyya rafu achi Rafee jira. Hin rafu siin jee mucaan kiyya naaf hin dhagayaa naaf su beekaa yoo cinaa rafuu baadhe. Sidee. Dhiiroo maal godhata kun? Arraan tana aruuza bar. Guyyaa mucuuraa keenyaati akkamitti itti deeme maal? Maal godhata? Gaddeessi. Arraa guyyaa aruuza keenyaati bar. Lakki gaddeessi. Ummaa. Kalsaamatu sukaat. Ummaa. Kophaa koonii sodaadhaan. Ummaa. Kophaa koonii sodaadhaan. Yalla. Asirratti asiin. Achi isaanii lafa. Achirratti. Sireetti ija fudhatu. Achitti si. Mucaan kiyya tuqin mucaan kiyya tuqin. Achirratti haatichi. Asiin lafa. Lakki achirratti. Sireetti jira na buufattanii isaan lafa duban. Achirratti siin jee. Ilmi kiyyaas gaa duraanumaan siin jee. Ilmi kiyya na jala malee hin rafuu hafaas. Kunoo kana nama amma keessa fasaraa jira. Duba siree lafa amma sammaa si deebi'e. Tapi ilma kiyya rafna. Ummaa. Si. Achi qodhaa si miira kee. Maal jettaa ilma kiyyaan? Gurbaa. Kottu siin ciisi kottu. Maal jettaa ilma kiyyaan? Mucaan kiyyaan. Maali kun gaara moo? Gaara moo maali? Intala maatii tokko narra ceesu jira moo? Narraa. Faatuma gaaraan narra jige gaara. Ani maali. Mucaan xiqqaadha jettee aannan gaaraa dhuga jettee mucaan irraa Guyyaa rabbi cinquma. mucaan akkanatti ulfaatati. Maa jettee ta'e kana amata sagalettee na fidde. Maara. Narraa baasi. Kana gaara na fidde. Gaara na fidde. Akkana na dhukkubse. Baaba. Hafuurri na cite. Baaba. Baaba maal ta'e? Ammaa kana baree jira faxaraan isin fidaa ciisi ciisi tilla ciisi. Hin ciisu hin beeku. Eeboo faxaraan si fide fixara. Yalla cai. Si wajjin deema. La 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 la. Ciisi. Ciisi ciisi nama kiyya. Ayyaan. Mama. Abbaan qaama deem. Deem deem deem. Haadha keetti deem. Mama. Mama. Abbaan kee haafatu deemii siin jedhe. Mama. Araarri waanuma addaatiin na qabate waanuma na fidde xaasaan na fidde mucaa akkana ulfaatu mataa gubbaa na keesse. Haadha ol ka'i faxara nyaatta. Maali gaa mismaara waarree 12tiin lafa na dhoytaniitiin akkasi bulee. Kiiloo 12 bara nagalaa nyaata siin jee. Amma itti kannitee nyaateen. Nyaata ganamaan nyaate. Taayi nyaadhu lashaayi dhugi. Kunoo nyaata nyaata ajaa'ibaa kanaan si fide. Ee mee koo gataa hojii nyaati mee maal darrabneeti hin bullee bara. Nyaadhu nyaadhu. Nyaadhu. Bismillah. Mama. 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 Nyaata fedha. Kanneen hin jettu. Mama. Kanneen hin ture. Maaliif akkana? Gurbaa gattaay gattaay gattaay. Nyaata humna. Nyaata hin jettu. Gadi maaliif kanneen fidis mee nyaata nama guddaadha xiqqa isaa kanaan dhis. Ati nama guddaadha. Shaayi illee moo shaayi? Ati inni nafti ati laal nama guddaadha inni kun xiqqa isaadha ijoollee laa nyaatu kanni nyaatu dhis. Kanallee ni kannaafi. Hirriiba natti hin dhiisu. Nyaata nyaachuu natti hin dhiisu. Baba. Guruu ilaalaa. Isme. Ati waraabessa fidde waraabessa. Waraabessa kun. Garma kiyya raabee. Kan nyaata kiyya naa fide moo nyaata? Nyaata godha isa jira. Nyaata naa fide nyaata. Siif gee nyaata nama guddaa afaan takka lama fudhannaan karaa Deem, ijoollee itti buusanu. ijoollee xixiqqoo dhiisan. Dhugi alma kiyya nyaadhu naa dhugi. Ayyo, nuti nyaata humna. Nyaadhu nyaadhu. Eewwa haati xuriisi. Ati nama guddaa mucaa xiqqaa shaanaan dhiiftu wayyuu. Hiriyaa kiyya inni hiriyaa kiyyaa ni qaba. Hiriyaa kee maal qabate mucaa aannan gaalaa dhabu baasaatiin duraan. Soo xiqqaa isaatiin aannan loon aannan gaalaatii fi foon gaalaa nyaachisa. Umma daabboo daabboo umma. Umma daabboo umma. Jaalma kiyya nyaatte siif gaan duraa dhiisi. Amma waan hundaa Umma fide daabboo. Kan nyaata nu fide nyaata biraa naa fide. Nyaata biraa an godhee fide nyaatte siif gaa isaan si fide mee isaan si fide godhee karaa lama maaltu nu goosisa. Nyaata biraa fidi gaa akkanatti jiraachuu hin danda'u. Akkami jiraataree afaan lama mucaan kiyya nyaate afaan takkatti nyaachuu. An akkanatti akka isin jiraattan kana jiraachuu hin danda'u naan taane. Akkas hin jenne nus sitti ulfaate. Ee isintuu natti ulfaate akkana hin danda'uti. Sirraa yaane amma. Akkamiin narraa yaane narraa deema. An ganuma nu jibbitee moo? Waan inni akkanatti burkee dalagee dhufe akkanatti nyaatee harka lamaan fi guuree al agabuu bulee halkan meeqa rafne nama narraa deema. Duruu sitti ulfaate moo? Ee narraa usiqee. Ati duruu hangara biraan kottu. Ilma kiyya kaayyaas nama nyaataaf kun gurbaan. Guyyaas ni garba. Isaan nama nyaata deem deem. Siin nama nyaata moo? Baba daabboon hin jirtu. Baba daabboo. Bismillahirrahmanirrahim deem si haa dhabamsiisu deem fiig fiig deem. Uff. Dunyaati ol qabee sumarra hin hafuu dadhabee jaalala keetiin na jira abbuun taatu na bira jaalala isii na jira abbuun taatu na bira.